Qophooftaniittu namni Waaqayyoo Raajii Masirat albeema faarfannaa guutummaatti mata dureen isaa Yerusaalem jedhu nuuf qabatanii dhufaa jiru. Eebbi faarfannaa kanaa dilbata dhufuu magaalaa Naqamtee waldaa Araaraatti ta'a jechuudha. Egaan eebba albeema kanaaf guyyaa 3 qofaatu hafe. Kanaaf qophooftaniittu isiniin jenne. Eebba faarfannaa kanaa irratti dinqiitu ta'a. Dhugaadhumatti namni Waaqayyoo nama Waaqayyo eebbisee nuuf kenne kun yeroo isaan kadhatan, yeroo isaan tajaajilan Waaqayyo karaa isaanii fayyadamee nama baay'eef furmaata ta'eera. Amma immoo egaa kara faarfannaa nu yaadatan jechuudha. Faarfannaa isaaniitiinis akkasuma waan haaraan akka ta'u shakkii hin qabnu. Kanaaf maarra egaa magaalaa Naqamteetti kan argamtan amantootni hundumtuu tokkummaan amantootaa faarfannaa isaanii irratti argamtanii akka eebbistan shakkii hin qabnu. Achumaan immoo ofiisin eebbifamtuu eebba fudhattanii galtu waanta ta'eef eebba kanarratti argamaan affeerraa keenyadha. Egaa ni hiikamtuu shakkiin hin jiru. Guyyaa sanaa eebba guddaatu ta'a. Ni waaqeffatama Waaqayyo, ni kadhatama. Karaa garaa garaa Yesuus Kiristoosiin ol qabama jechuudha. Isa kanaaf iyyuu namoonni magaalaa Naqamteef naannoo sana jirtan eebba kanarraa hin hafinaa isiniin jenna. Hafuun tasuma hin danda'amu. Yerusaalem albeema tokkoffaa Raajii Masirat Taayyeetiin qophaa'e raafuun hin danda'amu. Isiniin jennaa firoota keessan, jaalallee keessan, namoota beektan irratti affeeraatii eebba kanarratti argamaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kun immoo egaa Gonfoo Miidiyaadhaa. Miidiyaa keessan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Eebbifamaa. Shaaloom. Nagaan Gooftaa isiniif haa baay'atu.